Warri keessummoota. Sheekh Ahmed as kottaa. Keessummoota hojjetaa. As fidaa shaku. Inshallah. Masha Allah. Allahu Akbar. Sagantaa keenya eegalla. Insha Allah. Sagantaa inni eegalla insha Allah. Sheekh Abdusalaam illee keessummoonni keenya warri nu dhufanii jiranii bakka nu qabatanii jiranii. Insha Allah sagantaa keenya eegaluu deemuu jirra. Wamaa wal maafee jiru sagantaa seenuuf deemna. Sagantaa guyyaa akkanaa kana guyyaa guddaa guyyaa waan guddaa kana waan guddaan bananii beektanii. Insha Allah sagantaa keenya Qur'aanaan banannaa. Namni sagantaa kana Qur'aanaan nuu ban imaama keenya sheekha keenya kakaraa jahaa Imaam Sheekh Ahmad imaama kakaraa jahaa asirra dhufanii insha Allah sagantaa kana Qur'aanaan nu bananii tafaddal yaa sheekhana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أو أراد شكورا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلق أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. صدق الله العظيم. الله أكبر الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله بارك الله لكم. Rabbi barakaa isaanii haa godhu tilaawaa isaanii keessatti hifzii isaanii keessatti Rabbiin gartee kalama bareedaa isaan nurra geessan kana warra gartee addunyaatti illee akhiratti illee itti milkaa'u Rabbi isaan haa taasisu. Jazakumullahu khairan jenna. Rabbiin ammallee dabalee isaanii haa kennu jenna. Sagantaan keenya akkuma itti fufetti jira. Duuba asi aantuu fi namichatu mucaa dhufee jedhan gurbaa ka'ee nuti jennaan si jabbileenu nan beekne jedhan. Duubaanu tuni kalaama Rabbiitu wanni sadi oliin jiru ta hin taatu eebba manguddootaati. Eebbi manguddootaati anaa dhufuu manguddootaati. Manguddoonni gartee as bayanii maqaa isin yaamaa eebbara nu buusanii anaa dhufullee baga nuu dhuftanii ka asiitiinillee ka baddaa hagas geettuu fi karaa hagas geettu qaxxaamuree nu dhufellee anaa dhufu akka nuun jedhan manguddoonni amma qaayaan. Gamana dhuftanii anaa dhufu nuun jettanii manguddoo keessummoodhaan kanaan inshaallah. Jalqaba irratti Abbaa Huseen Gaasisee kun gamana dhufaa inshaallah. Abbaa Lalisee, Abbaa Gadaa, Ramadaan, manguddoo qabnu, Milkeessoo, Abbaa Ikraam, Umar Ahmad Abbaa Ikraam, manguddoo tuniin, Damiin, Asirra yoo xiqqoo heddummaas nama hedduu sila qaba amma taa'ee ba isinumaaf dhiyaatee waan biraa sun ta'an isinumaaf dhiyaatee inshaallah asumatti gartee tiimu anaa dhufu baga dhuftee isiniin jedhanii hawaasni kun waa shartii gubbaa kaayaa wanni anaa dhufuu bira dabarti hin jirtu. Kanaaf akkasii gartee sagantaan ka keessummoota akkanuma akkanaa miti. Walii galu sagantaan muhaadaraan ta keessummoota kunoo fagoo sanii dhuftee walii gallaani sagantaan kennaa miti. Nu haala mijeessinaa jalla akkanuma akkanaa miti. Kanaaf inshaallah yoo akka sooqiddaa xiqqoo gartee diinuu keessa buufanne ba malee sagantaa ka warra keessummoota teennaati muhaadaraan ta isaaniiti ufillee waswaasina walillee waswaasina haa gartee muhaadaraan tun dhumattutti insha Allah waadaa waadaa waan isin jedhe kana nama galtuuf hin galti amma asumaan gartee abbaa keenya abbaa Huseeniin dabarsaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. Dursee keessummoota keenya, ummata keenya kan magaalaa Naayiroobitti argamtan, baga Rabbi kanaan isin gahe. Guyyaa gaafa January 1 irraa qabnee haga har'aatti gammachuu walitti dhaabatu addaan hin jirre, addaan hin cinne walitti dhaabnee oofutti jirra, kheyrii guddoo qaraabachutti jirra. Kanaaf baga Rabbi isin tanaan isin gahe. Rabbi jazaa kheyrin, imaanan, barakaa, umrii dheerinnaan haajaan teessan tahuun Rabbi isinii haa deebi'u jedha. Itti aansee ammoo obboleewwan keenya, sheekonni keenya ka biyyarraa dhufan, eega dhufanirraa gammachuu ajaa'ibaa nuu fidanii, ka duraan biyya fagootti itti hawwinee arginee onlineaan waan akkana akkanaatiin arginee jennu, har'a dhufnee ammannee du'aayii isaan duraan nuu godhan taachee aamiin jennu, har'a ammoo harkaan irraa fudhachuutti jirra. Kun gammachuu guddaadha. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin jedha. Eegatii ammoo sheeka keenya Sheekh Abdusalaam, sheeka keenya Sheekh Muhammad Amiin, sheeka keenya Sheekh Ali Jimmaa, sheeka keenya Sheekh Ahmad Najjaashi, sheeka keenya Sheekh Ahmad, sheeka keenya Sheekh Anwaar, sheekota naannoo keenyaa jiran mara gaa akkanumatti akka waan maraanuu itti nu fufanii fi akka diin irratti nu jabeessan itti dhaamadha. Du'aayii teenna aamiin jenna. Nama hedduutu eeggata. Haganumarra gabaabsatti ilaatiin dheertu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إيه كان بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Duuba bakkattoon turan irratti keessummaatii jedhanii wanni hedduu dubbannullee hin jirtu. Maashaa Allah, warra sagantaa kana qopheessees ni galatoonfanna. Keessummaa teenya taasii waliin nu qabamtee as jirtus, warra biyyarraa fagoorraa nu dhufanis jazaakallah khairan jennaanii, Rabbi isin haa milkeessu jennaanii. Du'aayii isin nu gootan san hunda, nama du'aayii obboleeyyanii godhe maleeykaan isaafis jetti jedhanii, akkasumatti warra maleeykaan du'aayii gooteef Rabbi isin haa godhu isiniin jenna. Rabbi isin haa milkeessu. Sagantaan gaarraa abbaa qabdi, wanni dubbannu sin hafne, wanni dubbatan dhumte. Maasha Allah, jazakallah khairan. Asumatti isinirraa gabaabadha. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gammachuun haga sheekonni keenya dhufanii gammachuun waan baay'ee. Rabbi warra irraa fayyadamu nu haa taasisu. Xiqqaa guddaa keessaa warra irraa fayyadamu Rabbi isin haa taasisu. Argitanii, wanni as dhufaniif na argaa wayiitiif as hin dhufne, diinii Rabbiitiif as dhufanii. Wanni diinii Rabbii caale ammoo addunyaa tana irra hin jiru. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin, Rabbii adhaasii waliin nu qabee olumaa'ii keenya biyya mara irraa asin nuu fidee jedhee akkanumatti Rabbii waliin nu dhaabee nullee warra olumaa'ii beeku Rabbi nu taasisee, warra olumaa'ii jala deemu Rabbi nu taasisee, warra diinii jala masaku Rabbi nu taasisee, isaanillee warra Rabbi jala masakameen masaku Rabbi isaan haa godhu. Akkasuma keessummoota keenya biyya keenya irraa dhufan cuftinuu alhamdulillah, qeerroo fi qarree fi shamarran, manguddoon, hawwanni teennallee baga nagaan naa dhuftanii. Rabbi warra kheyrii asirraa hambuuqatee galchu Rabbi nu haa taasisu isinin jedha. Asumatti irra isinin qaba. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Illee waan asirraa dhageenyillee hojiitti hiinee akka agartee waliif tumsinu dhaamsi kiyya kanuma. Rabbii warra agartee muhaadaraa kanarraa milkaa'ee, walitti dhufeenya kanarraa milkaa'ee, Rabbiin warra gammachiisu, Rabbiin jannataa warra gammachiisu Rabbiin nu haa godhu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hundi keessanuu anaa dhufu isin jedha. Wanti waa hafanii fi miti, waan xiqqishuu isii yaada. Adha guyyaan abbaa qaba. Abbaan guyyaa dubbatus hin qabu. Diqqaa guddaan baga nagaan dhuftan isinin jedha. Wanni takkatti ani olumaa'ota teenya biyyarraa dhufanii ka biyya keessa jiran as dhufan wanni takkatti an dhaamadhu. Itoo Oromiyaa kana keessatti bataskaanii bakka qophatu qaba jedhanii harkaa lukaan deema. Rabbi diinii teena ammoo irra haa aansu. Wanni guddaan sani an amaanaa keenya harkaa luka qabaatee haa deemu, biyya ofii keessa deemuu qabaanna, cimuu qabaannaa, biyya teena keessatti biyya ofii irratti abbaan nu abbaa ta'uu qabaata. Tanuma isin dhaamadhaa, warri biyyaa na ofolchaa isin jira. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diinii nu bal'isa inshaallah, ammallee itti nuufuu isin jira. Galatooma, ulfaadhaa raawwiyaan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keessummoonni keenya baga nagaan dhuftanii isin jenna. Warri Naayiroobii illee warri agartee keessummoota teenya simattan baga nagaan dhuftanii isin jenna. Haasofni kaaka sheekota yaate harka kennaa miti. Ulfaadhaa, galatoomaa, warra irraa fayyadamu Rabbi namaa godha. Masha Allah. Waa warra keessummootaan ta'in warri cuftinuu akka nu waan akka nu gabaabsaa akka nu itti nuuf fufaa jennaan. Masha Allah, manguddoota teenya, manguddoota khayrii Rabbi haa godhu. Manguddoota ijaartu Rabbi haa godhu. Manguddoota surii Rabbi haa godhu. Ammoo keessan manguddoo malee manguddoota akkasiillee miti jedhutu yoo ilaalani, ammoo yoo abbaa obsii mataate malee keessa garii hiriyyamaa keessa manguddoo kanaa manguddoota jennaa waynaa manguddoomsa argifonnaa miti yaada bilchinna kana kan duuba Qur'aanan eegalanne anaa dhufuutti nu waante eeba manguddoota illee fudhanne waan takka hafa. Wanni sun maal jennaani, nan akka waa faama anaa dhufuu kana faa nama akka biraa garteetti nu sagaltu jira. Kanaaf anaa dhufuu irratti hundooftee walaloo daqiiqaa 2, yoo inni daqiiqaa 2 dabarse isaa midhaan adabama inshaallah. Walaloo daqiiqaa 2 ta anaa dhufuu jettu ammoo ta ergaa guddoo hin qabdu. Kanaaf inshaallah mee gurra kennaa fi jennaa Abdushakur Hussein gara waltajjii inshaallah. Abdushakur. Taayimii ta'e yoo gubde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mata dureen walaloo tiyyaallee anaa dhufuu jetti. Fageenya karaa malee fageenya karaan fageenya karaa malee fageenya garaa hin qabnu bakka garaan jirurraa karaa sodaaf hin hafnu. Gara garaan bade sukkaya darbatani bakka garaan kajeele miilaan hin hanqatani. Nu eegaa dhufaa jirra jechuu keessan dhageen nu eegaa dhufaa jirra jechuu keessan dhageennee nullee sagalee waamsaa akkanaan waliin geenne akkas jennee lallabne. Funyaan yoo rukutan firummaaf ijji boo'a ormi afaaniin soba dhiigatu waliif boo'a ciinii cidha diiniiti walirraa hafuun taatu cidha walii hin oolu lammiin waliin jiraatu. Warri biyyana jirtan jaarsas ta'ee ijoollee konfaransii kanarraa eenyullee akka hin oolle jennee walitti himne. Hawaasni Naayiroobii baanee isin simachuuf gumaata isin fiddan habbuuqannee dhandhamachuuf osoo guyyaan hin gahiin qophii keenya xumurree guyyaa gaafa beellama abdiidhaan eegaa turre. Isinis nurraa hin hafne beellama dagattanii guyyaa gaafa beellama nu gidduutti argamtanii. Rakkoof gargar facaanee turrus wal duraa gorree kunoo galata Rabbii har'a ijaan wal garre alhamdulillah. Waadaa lammii guutuudhaaf kan dhuftan guluftanii yooyyaa isin hin jenne baga nagahan dhuftan. Kan jiruu baqaa jibbe halkanii guyyaa boohee godhaa oolu du'aayii har'a isin arginaan gamma har'a isin arginaan baqachuusaas dagate ee miskiina wallaahi. In gammada namni ustaazota yoo argu jecha ulamaatiin Rabbi nu haa tissu. Isinis warri dhuftan faarafinaa dhooftanii gumaata ilmii diinii baqattootaaf kuftanii akka diiniin tokkoomnu mufii malee wal taanee akka barree barsiifnu sagalee tokkoon kaanee jireenya lafa baqaa akka waliin obsinu bicuu beekumsa qabnu akka waliif cobsinu beekumsa waliif qoonnee jigsinee yaada mugaa maatii jaalalaa taanee jaarree galma dhugaa malkaa beekumsaa buunee galaa ilmii dhudhaanee akka waliif tumsinu obbolaa diinii taanee. Daandii haqaa fi dhugaa imaltanii fageenya sabboonummaaf diiniinis nuf taatani fakkeenya. Warri asitti argamtan gufuu meeqa luftanii ammas irra deebi'ee baga nagahaan dhuftan. Waan duraa nut jabaate hundaa akka nuuf laaffisu keessummaa miila milkii Rabbiin isin haa taasisu hundaan akka milkoofnu bakka hawwineen baane biyyattis akka dachaanu boru diyaaspooraa taane Ibaadaan teenyas taatee ibaadaa galma keetu duniyaaf aakirattis Rabbiin isin haa milkeessu duniyaaf aakirattis Rabbiin nu haa milkeessu galatoomaa ulfaadhaa. Maashaallah rabbi barakaa isaa godhu ammallee si haa ibsu jennaani maashaallah keessumoonni teenya as jiranii cufti isaanuu as nu jiranii inshaallah ittaan sun takkatti mee hirriba haa damannu maal jettan inshaallah munashidni keenya Sheekh Muhammad Najjaash as keessa jira alaalaranii beektanii arguttillee jirtanii mee as dhufee garteetiinu sagalee isaa bareedduu saniin garteetiinu hawaasa isaatiin waa haa jedhu jedha Sheekh Muhammad Najjaash inshaallah gara waltajjii. Sheekh Muhammad Najjaash Munashid Muhammad Najjaash hin jiru. Najjaash Muhammad hin jiru. Hin jiru. Ah. Sawa inshallah. Daqiiqaa takka nuufsina yoo isa jiraatan. Ah inshallah. Taansuun dhufu jira. Hin jiru haa inshallah. Yoo tarraan. Taansuun daa'ii daa'ii lafaa dhufaa collee rabbi galmaan haa ga'u ustaaz yookaan Abdulhakiim Hasan hin beektaniimi inshallah as keessa nu argamaa wama gartee qara jedhaa oolu wanni gartee diinuu haa haaramu wama qara gartee gorsaa oolu wama qara jedhaa oolu inshallah ammas dabalataan. Hawaasa isaatiin kootu gama waltajjii kana inshallah. Asnubai Ustaaz Abdulhakim Hasan inshallah, falyatafaddal mashkura wa ma'jura Ustaaz Abdulhakim Hasan. الحمد لله والصلاة والسلام على.